Yesus gooftaan. Mee Yesus guddaadha dhaame. Waaqayyo fayyisaadha dhaame. Harka kee ol kaafadhu. Bisa. Dhibee dha'ee sirraa deebisa. Abaarsa dha'ee sirraa deebisa. Du'a dha'ee sirraa deebisa. Qorumsa adda addaa kan qabdan irraa kaasaatii furmaata argadha. Wanti baay'een udhee kan isin qabe Waaqayyo itti isiniif haa darbu. Wanti baay'een isin jalaa kan qabame gadi isiniif haa deebi'u. Milkaa'uu kan dadhabdan milkaa'inni jalqabaa sirratti haa ta'u. Anarratti taa kan jettu anarratti. Fayyinni jalqabaa sirratti haa jalqabu. Hiikamuun sirratti haa jalqabu. Eebbi sirratti haa jalqabu. Guddinni sirratti haa jalqabu. Deemtee fagaachuu akka dandeessu Waaqayyo si haa milkeessu. Du'a hamaa hin du'inaa maqaa Yesuus. Diinota keessa Waaqayyo isinirraa haa dachaasu. Nama deemtan hunduma irratti milkaa'uu ta'a. Adagaa du'aa sirraa cabseera. Adagaa qorumsaa sirraa cabseera. Adagaa dhukkubaa sirraa cabseera. Waan si mormu Waaqayyo sirraa haa rukutu. Lolli diinaa si biraa dhaabbateera. Waaqayyo qilleensaati keessa deemtu hunduma irratti si haa eegu. Adagaan konkolaataa sirra hin gahin. Balaan abiddaa sirra hin gahin. Abidda Waaqayyo si golgeera. Abidda Waaqayyo si golgeera. Abidda Waaqayyo si golgeera. Inni mataa sirraa ajjeesuu barbaadu. Mataa keerraa harka kee kaadhu. Dhiibbaa dhiigaatiin kan dhukkubsattu. Dhukkuba sukkaaraa kan dhukkubsattu. Dhukkuba garaachaa kan dhukkubsattu. Dhukkuba kaanserii kan dhukkubsattu. Dhukkuba lafee kan dhukkubsattu. Dhukkuba dugdaa kan dhukkubsattu. Dhukkuba ijaa kan dhukkubsattu. Dhukkuba gurraa kan dhukkubsattu. Dhibee adda addaa kan dhukkubsattu. Mudhiidhaa gaditti kan dhukkubsattu. Mudhiidhaa walitti kan dhukkubsattu. Maqaa Waaqa jiraataadhaan battala kanatti dhukkuba kana si keessaa dha'eera maqaa Yesuus. Fayyaa maqaa Waaqa jiraataadhaan. Harki kun guddina haa fudhatu. Harki kun fayyina haa fudhatu. Harki kun eebba haa fudhatu. Foon sirraa haa bu'u maqaa Yesuus. Fuudhu sagaleen kun mana kee haa galu arraaban. Sagaleen addaa mana kee haa galu. Sagaleen fayyina mana kee haa galu. Sagaleen eebba mana kee haa galu. Sagaleen diina raasu mana kee haa galu. Ilaa namoota baay'ee faana hin gala sagaleen ameen. Sagaleen jawwee raasu Waaqayyo si baana galchaame. Sagaleen tonkaa'ote raasu Waaqayyo mana kee galchaame. Jawwee raasa tonkaa'ii raasa abaarsa raasa. Mana keerraa raasa. Safara keerraa raasa. Dhiiga keerraa raasa. Raasee sirraa kaa. Mee Yesuus gooftaan dhibee amantii kan qabu. Diina irratti maalidha? Dhibee irratti maalidha? Badii kee odoon taane kabaja kee talaara barreeffama. Kabaja kee talaara barreeffama. Awaajii haaraa waa'ee kee baanedha. Waa'ee guddina kee qallabsu Waaqayyo sagalee baasuu jalqaba. Dhimma kee hojjechuu Waaqayyo waa hojjechuu jalqaba. Dhimma kee hojjechuu Waaqayyo waa walitti buusuu jalqaba. Dhimma kee hojjechuu Waaqayyo waa shaappeessuu jalqaba. Dhimma kee hojjechuu Waaqayyo xaxaa sirra jiru jalqaba. Karaa abbaa jira karaa eebba karaa guddina beerari na beerari isa barareeraa kan gashitee na dhabde Waaqayyo fuudhee harka kee irra buusa. Isa barareeraa barbaadee dhabde Waaqayyo fuudhee harka kee irra buusa. Sodaatiin karaattiin qormaata jalaa baatu Waaqayyo si barsiiseera. Sodaatiin karaattiin diina kee injifattu Waaqayyo si barsiiseera. Sodaatiin Waaqayyo si gargaara. Nama xalayaa hojiitti kennamutu gubaa'ee kana gidduu jira kanaafan dubbadhe. Namoonni kun atattamaan hojiitti hin galu. Halkanii guyyaa balbala guddaa yeroo Waaqayyo itti banuu na agarsiisa. Hallelujah. Elo barbaadamtee taati. Elo barbaadamtee taati. Hojiira barbaadamtee taati. Wangeela barbaadamtee taati. Mana Waaqayyo hojjechuu barbaadamtee taati. Maaloo hamiin jedhi siifaata. Barbaadameera jedhi dabale. Waaqayyo nama gargaaruu qaba. Nama oolchuu qaba. Nama harka qabuu qaba. Waa'ee kee sagaleen ba'eera. Ba'eera waa hojjeta. Ba'eeratti si darbameera. Ilaa jiruu nama baay'eetti Waaqayyotti darbaafee jira. Hojii nama baay'eetti Waaqayyotti darbaafee jira. Rakkina nama baay'eetti Waaqayyotti darbaafee jira. Qormaata nama baay'eetti Waaqayyotti darbaafee jira. Rakkina keetti Waaqayyo darbeera. Fooricha hiyya guddaadhaan galata bitaa Waaqayyotti si darbe.
كم دم يقول اللي قفته دبيعتها